Silkii irratti ta'a kaa. Mucaa kana ni beektu jedhee yaada. Bishooftuu kana kottaa kurriftuu kana daawwadhu, rakkinni keessa hammaateera na jedhanii, har'a kurriftuun jira. Har'a kunoo kurriftuu yaa yaachuu. Har'a kurriftuu jirra. Beeka. Maal hojii dhuftan mana koo? Har'a kurriftuu jirra. Har'a kurriftuu jirre dhufneetiin jirra. Anillee asuman jira, sintu dhufe malee naan. እንዳለ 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 እዚህ ጋር እንዳለ baddani gaa namoonni baay'een as dhufanii TikTokii hojjetu, like እዚህ ጋር ያያችሁ ነው። asittiin argaa jirtu. Inni kaan gaa biyya kana keessaatii quufee qixxatti birrii faffacaasu dhabaa, inni kaan immoo daandii gubbaa taa'ee kadhataa, like baay'ee rakkisaadha gaa biyyi kun akkuma agartanii. Akkuma argaa jirtan, like እዚህ ጋር akkuma asirratti argaa jirtan. Itoophiyaan gaa akkuma argaa jirtan kana biyya intinaa isinitti hin fakkaatanii, like Oromiyaa keessumaa gaa Oromiyaan biyyi keenya faa kana haa qaba. Oromiyaa dhuftanii gaa akkasuma Bishooftuu dhuftanii qixxatti bashannantanii iddoo argattu. Kurriftuun immoo keessaa isa jalqabaati. Bakka namoonni baay'een itti bashannananidha. እዚህ ጋር vlog እሺ ይሰራል። Namicha kana TikTokii gubbaatti beektu, qotiyoo nana dhaa ምናምን jedhee namicha mucaa postatee ture sanadha. Beekaa. Beekaa. ግባ ግባ። Like maal hojii akka nuuf hin beeku narra, garuu kottu naan jedhanii tamaamanii, like vlog እነሱም TikTok irratti ነው መሰለኝ TikTok. Qashtii tokko sitti argeen jira, TikTok irratti ni beektu. Isii gaa'ee. Eessattin si beeka siini? Siini? Akka Eessattin si beeka kana dura? Maalan beekaa? Silkii irratti ta'a kaa. Mucaa kana ni beektu jedhee yaada. Si beeku jedhee yaada. Si beeku jedhee yaada. Nan yaadaanis. Oromiffa sirriitti dandeessi? Hin dandeessami? Nan danda'a. Itti himi kana hin danda'a. Nan danda'a, baay'ee danda'a. Hin dandeessi, hin dandeessi. Kurriftuu jirra gaa, dhaggeeffattoota keenya. Hara nama baay'ee obbo Qotiyoonis kunooti. በሬ የምትሉኝ ሰዎች ይሄ ለ YouTube ቪዲዮ ነው። እንዴ እንዴ እንዴ! Subscribe አድርጉ እንጂ በል። Subscribe አታ እንዴ፣ የሚመስል ሰውዬ እስካሁን እስካሁን አይደብርም? Beeka fudhattee bakka hojjisaa jiru gaa, callisnee keessa deemaa jirra. TikTokeroota midira TikTokerii Itoophiyaa midira TikTokerii walitti guuranii jiru. ስፖንሰር እኔ ነው አልኩ እኮ፣ ና እኔ ጋ እኔ ጋ ሄዱ፣ በቃ like like ወዴት taphataa mucaa kana eetti beektu? Hattaa kun warri kun immoo teenisii taphatu, baay'ee qabattee taphatu. Beeka beeka qofaa keessa. Akkuma agartan gaa boorsaan bilbila baatee dhaabachaa jira. Waan ta'u gochuu hin danda'u. Mucaan kun mucaa wallisoodha, like. Amma uummati gaas keessaa irra gaa namoota baay'ee jiran wal argee jira. Like YouTuberoota Itoophiyaa keessa jiraniif TikTokeroota Itoophiyaa keessa jiran walitti sassaabanii warri kurriftuu gaa nu affeeruu isaanii guddaan galateeffadha. Like thank you jechuun barbaada. Hoteela isaanii akka dhuftanii bashannantan, namni hedduun kun as keessatti akka bashannanu isinitti himuun dhufe. እንዴ ሰላም፣ eessattiin si beeka? Mucaa kana hin beektanii? Jirtu. Adaraa fuula ishee bira subscribe godha. Yaa, subscribe gochuuf hin dagatinaa. Bishaan daakaa? Kan si dhibu keessatti dhufee dhuuf keenyas. Baartu? Kan namoota baay'ee jira gaa as keessa. Mucaan kun Salaamii waggaa tokko duran beeka. Laachuu waaqaacha. Hin beekaa, thank you, thank you, thank you. Mucaan kun immoo TikTok irratti hin beeka fakkaata. አንተ የት ነው የሚያውቀው? ቲክቶክ ላይ ነው እንዴ? ሰላም ነው? Thank you, thank you, thank you. Tiktookaroota namoota baay'ee jira guys, like akkuma argaa jirtan lammi isaa bishaan daaka, waan inni daakuuf hin beeku ani. Like bashannanaaf hangaruu biyyi kun nan bashannansiisu baay'ee baay'ee. Bakkuma namni itti bashannanu dhufee hin bashannana, waan isaan wallaale, like I don't know, waan isaan beekuuf. ሰላም ነው አለን።